gartee uummanni keenya ibsuu jira. Oromiyaan tun mooyyeedha obboleeyyan kiyya. Bakki itti waa tuumamu hundi asi. Qaallichimmaa Oromiyauma diigee jara kaan itti dhiisuu danda'a. Wanni inni diiguu dhufe duraanuu Oromoo. Wanni inni balleessuu dhufe Oromoo. Wanni inni gartee akka dadhabaa ta'u, akka waliin qabanne, akka gartee tokko ta'anii sochoon gaafa inni du'ellee akka Oromoo walitti hin araaramne tolchu jira. Siyale amma laalime gosaan nama wal fixu, naannoon nama wal fixu, maaliin nama wal qoodu, gariin Harargeefiin falmajee dhaabbata, gariin Arsiifiin falmajee dhaabbata, gariin Wallaggaafiin falmajee dhaabbata, gariin Walloofiin falmaa hojii dhaabbata. Oromoo ganda deebisee kuta gandarraa gosa gaddachaasee gosarraa balbala gaddachaasee siyale. Oromoo gartee michuu baay'een qabaalii xabiiftuutirraa Walloof Gidaamii maal jettee walliftee gartee Oromiyaa tana walitti hiitee ziggootee biyya alaabaa qabdu, biyya aadaa qabdu, biyya seenaa qabdu, biyya afaan qabdu uummatte caccabsuudha jechuudha hayyoon isaa. Caccabsuudha jechuudha. Namichi kun jiraataan rabbuuma malee ni du'a. Lubbuu isin qabaanii du'a. Oromoo wanni yaadaan jirti. Takka arrallee viidiyoo tiyyatan oluma kaayyadaan isiniin jaa ol kaa'adha. Arra ilma keenya achi jiraa siin jaa. Ilma keenya achi jiraa jedhaniiti Oromiyaa akka caccabsu hayyamu jiranii jechuudha. Ilma keenya achi jiraa jedhanii federaalizimiin akka caccabtu hayyamu jiranii jechuudha. Okay, ilmi kee kuyyoo lubbuu qabaa gachiisee du'e katti dabru itti aanaan isaa Amaara. Hoggisa haaraa akkaatee qabsoo itaa hidhatte. Yoo arra qabsaa'uu baatte. Yoo arra waan kana dura dhaabbachuu baatte. Yoo arran ta'u jechuu baatte. Sirni nurra fe'amuu deemu kun hin ta'u jettee yoo arra federaalizimiin tun akka hin diigamne godhuu baatte. Qaallichi kun takkaa du'uu malchiisa. Takka ari'amuu malchiisa. Takka gartee namni jiraataan rabbi qofaan siin jedhe. Ilmi namaa ni du'a. Naafiyatillee ni duuna. Sigale. Okay, gaafa inni aangorraa bu'ee takka inni du'e seera inni diriirse kana lafa qabatee jira. Seerri Mililikfaan diriirsan. Mililikfaan du'anii beeku. Haile Sillaaseen du'ee beeku. Daarguunfaan baqatanii beeku. Sigale. Kunis numa du'a. Kunis takkaanuma baqata. Okay, gaafa sana wanni Mililikfaan tarreessan ilaa ammaa qiyaamaan ukaa'utti hin jirtu. Sirna gartee fiyuudaalaa sirna maarree impaayira jennee kan arrarraa iyyuu jirru kun osoo gaafa sabbootiin teenya mormite arra nu iyyisiisa. Osoo gaafa sabbootiin teenya lafa gadhaabuu dhoorkite arra nu iyyisiisa. Siyale. Hin jiru nunni iyyisiisuu jechuudha. Nunni iyyisiisuu jechuudha. Arra wanni abiyyi gadhaabu jiru tun boruu gatii isa kafalchiisu ta'is. Ani sumattiin hima. Sigale arra ilma Oromoo biyya bulchuu jira. Maarree Oromoo wanni inni godhu jiru tun Oromoof ni taatii. Wanni ati laaftu. Oromiyaan diigamte Oromoof ni ta'e Oromoo ni fayyaddi. Oromoon gosaan wal qoodde Oromoo ni fayyaddi. Oromoo Wallagga Hararge maali jettee wal qoodde Oromoo ni fayyaddi. Fuuldura Oromoo arra laaluu hin qabdu jenereeshina laaluu qabda jechuudha. Wanni namichi kun godhu jiru Oromoo ni fayyaddi jettee laaluu qabda. Inni waa takka waan saba kana irra kaayyatin qabu siin jeera. Oromoon osoo arra dachiin gaccitteeni haguma kursiin isaa sun bichaan hafteefi isaaf gammachuu isaaf ilili dhugaan siiman. Warri arra namicha kana deeggaru jirtan warri arra namicha kana wajji gartee Oromiyaa abbootiin teenya gartee waggaa meeqa gatii itti kafalte akka diigamtu hayyamaa jirtan. Akka gartee sirni qeenxeedhaa sirni nam tokko nugusa ta'uudha lafa qabatu. Sigale hayyamaa jirtan boru seenaan isin gaafata.
seenaan goobana daacee gaafate isinis numa gaafata jechuudha. Waan mililikiin milkaa'uu dadhabe waan nama afaan amaaraa dubbatu milkaa'uu dadhabeetu nama afaan oromoo dubbatu milkaa'uu jira jechuudha. Tana oromoon keessaa fi alaan baatee dura dhaabbachuu qabdi jechuudha. Keessaa fi alaan baatee dura dhaabbachuu qabdi jechuudha. Biyya sirni hin jirre biyya namnummaan tokko amma federaalizimii yoo diigame oromoon hedduudha oromoon miidhuu maarre adeero heddumminni faayidaa maal qaba? Namni soomalee tokko yoo dhufee beeta mangistii san qabate bar waan namni soomalee sun gabbaaseen dirqama dilli kun bulaa bara. Qaallichi shayitaanni dhiiga oromoo dhugu kun yoo kute kanuma dhufee ciidiri rifataa bara. Sigale kanuma dhufee ciidiri rifataa bara. Yaa oromoo dammaqi. Yaa lammiitoo dammaqi. Abbaa maarree oromoo jira oromoo miitirkishoo jira miiliyoo meeyoon beeyne nama kana wanni namicha kun godhuu deemu pirezidaanshalitti hoggii biyya jijjiire naannoo hoggii diige atii gartee afaan oromoo afaan federaalaa naa godhi jee afaan banu jiru kun booda oromiyaanuun jirtu maal irratti afaan oromoo afaan federaalaa sii godha meenaa himime soo kana hunda isinii saaxilleeti kun hundi gurra keessa jira jechuudha. Nama tokko ozoon itti himtu yoo hallayyakute sin aarsu jechuudha. Nuti ozoon isinitti jiru viidiyoon teenyatun seenaaf yuutuub irra barabaraan teessi jechuudha. Yoo warri feesbuuk illee naqe yuutuub irra barabaraan teessi. Ilmoo teenyaa hundi pilee godhattee dhageeffatte idaan abbootiin teenya iyyuu turte. Idaan warri nu duraa buukuu ture. Je'anii dhageeffatanii jechuudha. Warri dhimmi Itoophiyaa laalu sun. So namichi biyyattii diigee caccabsu jira. Amma gartee sirna haarayaan dargaggoota qeeroo oromoo jedhaniiti gartee warrootan biyya alaatii fi Waashingatan DC kana ijaaramee gartee oromoo diiguudhaan caasaa gartee Girmaa Xurunee dur lafatti haaraatti gad deebisanii diriirsuu deemanii jechuudha. Isinii katabeetiin jiraan jala gasseenaa laala. Oromoo yoo dafee if dhaqqabee hayyoota isaa dhageeffatee woboo isaa deeggaratee dafee akka sirni kun xumura argatu sigale godhuu baate ifiif xumura argata. Oromummaa waan jaan abiyyi sirriitti awwaalu jira. Sabboonummaa waan jaan abiyyi afaan kee dubbachaa huccuu gaabii abbaa gadaa uffachaa sirriitti si awwaalu jira. Bardiinni kun gartee oromummaa irraa dheeyseeti oromoos dheeysee oromummaa lagatee akka diina oromoo ta'e akka gartee oromoodhaaf gaarii yaanne toltuu yaanne sitti argisiiseeti akka ati mirga kee falmattu si qopheesse bar jarri sun jara galataati bar kun afaan kee dubbachaa aadaa ta'e haasawa isiniin na guddifate jecha isin irratti nyaadhee kana ta'e jecha gaabii ta'e uffachaa abbaa gadaa siira shanaa jira. Abbaa gadaa siira shanaa jira. Hayyuu si dhabamsiisaa jira. Hayyuu keessaa yoo guurte walaa hoolaa akkanumatti buujee yaa kun bu'aa maal qaba? Mee bu'aa maal qaba? Hacaaluun tokkichi du'e hangam takka kana numi oromoo miidhe laalimu. Mee eenyuun lallabuu jira oromoodhaaf? Marti mazmuuriidhaa galaanoo jetteeti galaanni balaa isii haa fuudhu iyyuu jirtimi hijiba uummata oromootti iyyuu jirtimi. Namni tokko hayyuun tokko battee urgee isaa dubbii dhoorkanii ajjeesuun sun hagam takka sagalee oromoo cal godhe milaal. Taayyee danda'a fuudhanii mana hidhaa kaanii afaan qabsiisuun sun hangam takka sagalee oromoo cal godhe laalime. Bar oromoon balloon numa jirti jaruma san fuudhan malee. So saba tokko gijjeesuu deemtu sigale. Saba tokko gijjeesuu deemtu anamzaa booranaan beeku ergama isaan beeku warri keessa beeku giiman ergamaatti kennameeti PP ergee jechaa jiranii irraa ifeegaa jala yaa. Silaawu isin hangaan layyaa seentanii naman beeytan.
So mee hagam takka Oromoon gartee rakkoo keessa jara san dhabuun jara onnatu san dhabuun hagam takka Oromoo miidhee hagam takka qabsoo Oromoof duuba deebisee dhaabbadhaatiin xalaa saba koo dhaabbadhaatii ilaaf ilaameen xiinxala arra aabaa'u bakka meeqa baasa piippiin afaan jijjiirrattee daawwit ibsaa sii faarsiti marroo dirribaa arrabsa bar waan ajaa'ibaa harkuteen bar waan ajaa'ibaa dhaga'u jirra bar waan ajaa'ibaa ganaa dhufuu taaba aabaa'oo callaa taheeti alaabaa aabaa'oo if duuba kaa'ee marroo dirribaa sii arrabsa dhufe mee aabaa'oo maaliin aabaa'oo taate aabaa'oon bar wannitti aabaa'oo taateen woboodhaanii bara aabaa'oo woboon qabne bu'aa maal qabdi aabaa'oon bar cabsitee baysitee daangaa Oromiyaa bar dhukkeerraa kaaftee Oromoo harka deebisuu dhiyaani malee aabaa'oo gartee aabaa'oo gullallee teessee Itoophiyaa dhaadheessitu aabaa'oodhaan rabbisu taadhuuti meenaayin Itoophiyaa dhaadheessuun biyya teenya sirriidha yes eega humna godhanne booda eega humna godhanne booda eega gartee Oromiyaa ta'e kontirool gooti booda akkamittiin Itoophiyaa wajji bula jette Itoophiyaatti fufsiifachuu dandeessa ምንም ችግር የለም ሲገል አባውን ኡሌ ፈርካን ቀብነ አባውዳ አባው ጎደ ወቦዳ በር ወረወቦ አረብሱ ጅራጀቹ ኢሳ ዱፍቴው ጀዲን ዳባ ወራ እንዱፌ ጃጉለለ ሲገል ሜ ወቦ አረብሳ መለቶ አባው አረብሳ አከሚን አቲ አባው ታ ሲገል ሀገስተ ከገርቴ ፋይዳዳፍ ቃልቺ ኩን ገዲቡኤ ዋን ኦሮሞን ቀብቱ ዳቦቲ ኦሮሞን ቀብቱ አፎሻ ኦሮሞን ቀብቱ ተኩማ ኦሮሞን ቀብቱ ሲገል ዋን ኦሮሞ ጉቱ አከነ በርበዴሳ ጅራይ አከነ በርበዴሳ ጅራይ ኡመኒ ኬኛ ዋን ከና ይገርቴ ኢትደመቄ አፎሻ ኢሳኒ ጋሪ መስጂድ ኢሳኒ ጋሪ ሲገለ ሼኮቲ መንዘራው ዞን እንደገይፈን ሪጴ ኦሎላ ወራን ጁን ከነ ሼኮቲን ቤኺ መቃን ኢሳኒ ሼኮቲ መንዘራ ተነ ሪጴ ኦሎላ ዳቤከ ሪጴ ኦሎላ ከይሳን አከ ጋሪት ገርቴ ነምኒካ አብይ በራ አብይቲ አመንቲን እስላማ መታ ኦልቀበቴ በራ አብይቲ በር amantiin islaamaa dhagayamte bara abiyyi maarreen dhagayamte keessaan akka gaaritti afaan dhooyfataniiti gartee yaa rabbi nuu jiraachise maaliif faayidaa irraa argatan umraa naafi ati godhuu dadhabne tana hajjii naafi ati gartee dirqi maallaqa wal qabnee duguggannee dhaynu kana isaan gartee ichi fatara nyaataniiti finfinnetti hiraata nyaatan maaliin maallaqa gartee miskiina irraa caccabsee guuruu kanaan isaan tajaajila isaan faayidaa isaanii eeggamnaaniif manzara isaaniitti tuqanii hiltan taa'aniiti dabbaa beeraa kana laalaa oolanii jechuudha sheekotii hiltan riphee ololtoota kana kanaan osoon hin taane masgiida sheeka dhugaatiin masgiida jabaa qeensi gartee faayidaa ifiitiif amma qeensichi Oromoo tokko anabalunjuu kawarra peentee tokko dookimentii abiyyi warri pirotestaansii kana dookimentii abiyyi baadhatee Tiraamp bira dhufe nama kanachirra nuu qaba namni kun nama amantii teenya lafa qabsiise namni kun nama maarree godhaan waa hedduu asirratti naasoo siigale qeensota akkasiisan osoo hin taane qeensota dhugaa waan waaqayyoo jala deemu siigale saniin chirchi jabaa qabaachuu qabdi jechuudha Oromoo sigale waaqeffataa jabaa qabaachuu qabdi abbaa gadaa jabaa abbaa durgoo zoon hin taane abbaa gadaa jabaa qabaachuu qabdi Oromoon gartee ofitti deebitee ifitti araaramuu qabdi jechuudha akka nuti ifii wajji wal lollu nu godhe jechuudha
oromoon amma ifi wajji wal lolu jira